Haa godhu. Tayoo ila namni fuula walitti buusuun sumni illee bakka nyaata irra godha walitti bu'aa jedhanii hagas illee rabbi walitti isin hin buusin. Haga ilkaaniif arrabni illee wal dhahu rabbi wal isin hin dhoysisin. Rabbi jaalala jidduu teessanitti haa uumu. Rabbi mawaddatan wa rahma nikaa islaamni itti hidhatu waja'ala beeynakum mawaddatan wa rahma jedhe rabbiin mawaddatti rahmataa san rabbi isin jidduu haa kaayu. Aamiin. Rabbiin dubartii teenna tan ijaaramin illee rabbi gurbaa kheyrii qabuun gurbaa barakaa qabuun gurbaa imaana qabuun rabbi isin haa ijaaru. Aamiin. Gurbaan ijaaramin illee intala akkasiitiin rabbi isa haa ijaaru. Aamiin. Abboo nu gammachiiftanii rabbi gammachuu mana keessanitti takka takkaan isin haa galchu. Rabbiin waan isin hajamtanii olitti waan isin yaaddanii olitti kheyrii isa bira jirtu hunda rabbi isin haa cabsu edana. Abboo Mubaarakiin kun reef tana abbaa fi haati tiyya ibiddarra dhaabatanii na guddifatanii asoo natti hin oolin fuula rabbii na biraa deeman jedheetiin hin dhaamate rabbiin haadhaaf abbaa isaa san gammachuu tana edana rabbi qabrii isaaniititti haa geessuuf. Aamiin. Kheyrii an dalagu hunda abbaaf haadha kiyyaaf dalaga jedhee rabbiin kheyrii isaallee katabee haadhaaf abbaallee qabritti haa geessuuf. Aamiin. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث جنين صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له جنن ولد صالح علماء وان جنن عمل الصالح كيس اللي سينا جنن عمل الصالح أبان دلقي دبر فتكيس اللي سينا جنن أجري لما قبا ولد صالح كأيغ إسان دربن أما اللي إسان دوبت إساني كدت إسان دوبت صدقاء إساني قد إسان دوبت إسان يادت دلقان تيتوني أرأي قبرت إسان قد Abbaa fi haati tantee qabrii keessatti warra qabrii jiru warra daarul aakiraa jiru walitti dhufanii wal cululleeffatan. Laalaa ilmi kiyya waan inni naa dalage, laalaa waan inni keerii ilmi kiyya naa irra dhiyeesse. Akkas jedhanii walitti cululleeffatan. Mees naa laalaa waan mubaarakiin kiyya naa dhiyeesse jette haati haadha gammattee. Abbaan kee gammadee mee naa laalaa waan ilmi kiyya naa godhe jedha warra qabriitii walitti dhufanii. Rabbiin sirraa haa jaalatu. Rabbiin haadha abbaa kee rabbi jaannataan haa qananiisu. Sii fi warra si wajjin argitee abbootiin isaa fuula rabbii jiran, haawwan isaanii fuula rabbii jiran, warra isaaniif jecha niyyattanii har'a sadaqattan. Rabbiin hunda keessan abboota keessanii rabbi haa araaramu. Rabbiin jaannataan isaan haa qananiisu. Qabriin isaanii caffee jaannata irraa taate rabbi haa taasisu. Warra abbootaa fi haadha haawwan isaanii jiran rabbi umrii dheertuu, umrii bareedduu, umrii barakaa, umrii imaanaa, umrii kheyrii qabdu rabbi isaanii haa kennu. Namni haadhaaf abbaan isaa jirtu balbalti jaannataa lamaan banaa isaa jirti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Balbala jaannataa ta jaannata ittiin seenan ta haadhaaf abbaa sun banaa isiniin jirtu isinii jirtu dafaa haadhaaf abbaa keessan saamadhaa rahmata godhaa toltuu itti yaadaa halkanii guyyaa dubbisaa kheyrii dalagaaf warri ammoo fuula rabbii irraa dabarte isaanirraa du'aayiin argatanii amma kheyrii isaan dabarfataniif san isaanii ergan du'aayii isaanii godhan isaan yaadatan rabbi warra akkasii haadhaaf abbaa ofii yaadatu rabbi isin haa taasisu warra haadhaaf abbaa ofiitii qajeele rabbi isin haa taasisu warra asirra taa'ee waan kana isinitti iyyee dalage hunda isaa rabbiin argite yaada muraada isaanii haa guutuuf. Ustaaz Hamzaa kennaan qabee eenyu jedhanii ani warra maqaan dhaqinne saabitiin alii saabitiin qabii ziqeeriin qabii eenyu isiniin jennaree obboleessa kenna Abdul Aziz warra olii gadi deemee ganda keessa deemee mata mataan nama dubbisee waa wali guuree fide hunda isaa rabbiin kheyrii ofii qabu rabbi isin haa gammachiisu. Rabbiin rahmata ofii isinii haa godhu. Rabbiin barakaa isinitti haa hambisu. Warra qubaanillee dalage warra qubaan dalage warra qubaan dalageetu as keessa nu teessise asoo warri qubaa hin socho'ini nu as keessa hin teennu jechuu warra taab taabii jettan san godhaa tab tab godhe rabbiin argiteetiniin adada isaan gadi tuttuqan saniin rabbiin doolaaraan isaanii haa hisaabu ajrii isaanii rabbiin ajrii qubaan isaan tuqan taab taabii 1,600,000 1.6 miiliyoon irra jira laala namni kuni marti quba quba namaatti waan kana dalage rabbiin argitee quba kana guyyaa qiyaamaa ibiddaan hin qubsiisin ibiddi isin argin rabbiin argitee azaabul jahannam irraa rabbi isin haa hijaabu obboleettii teenna ta balbala tana nuu cufte rabbiin balbala jahannam isirraa haa cufu 500 doolaara 500n kitaamuhu miskun anatu balbala tana kurreetti qadaada kurree banamte tana anatu cufa anatu haadha kheyrii taa jetteetiniin qat goote isii tana rabbi abboo balbala jahannam isirraa haa cufu. Huraa balbala jaannataa saddeettanuu rabbi harka isii keessa haa kaayu. Argitee imaama dubartoota jaannataa wajjin haa taatu abboo. Ollaa sayyidatanaa Aayishaa, ollaa sayyidanaa Khadiijaa, Ummahaata almu'miniina Rabbi sii haa kaayu abboo jannata keessatti. Alaa sururin mutaqaabiliin ka jedhan san argitee Rabbiin isii sana haa razzaqu, balbala saniin isii haa razzaqu. Ka balbala tana awwala keeyrii tana banellee, ka keeyrii tana aakira itti oolee isii cufellee, Rabbiin sawaaba akka tokkoo Rabbi haa kennuuf abboo walitti isin haa qabu. Abboo maal jennee du'aa isinii goona, gammannee homa jennu wallaalle. Rabbiin kheyrii duraatiif ta haftellee Rabbi walii qabee isinii haa kennu abboo. Abboo ummata kiyya, ummata Oromoo, waan isiniin jedhu wallaale. Rabbiin hawaasa keenna ka hidhaa keessatti miidhamaa jiru, ka Su'uuditti hidhaa keessa jiru, ka biyyoota adda addaa keessatti hidhaa keessa jiru hunda isaa Rabbiin haa hiiku abboo. Rabbiin hin dandayaa nuu haa hiiku. Rabbiin hin dandayaa nagaan biyyatti haa galchu. Ka biyya keessatti beelaan rakkataa jiru, ka biyya keessatti miidhamaa jiru, ummata keenna ka bakka inni jirutti Rabbi isa haa tiiysu. Rabbal aalamiinaan kadhannaa, nama hin kadhannu. Rabbii keenna ka rahmata qabu kadhannaa, nama biraa kadhataa hin jirru. Rabbiin dhiiga ummata keennaa ol haa qabu. Rabbiin argitee irdii ummata keennaa haa tiiysu. Hawaasa keenna ka wal wallaale, ka walitti dhakaa darbatu, ka wal arrabsu, ka wal miidhu cufa isaa Rabbi wal haa beesisu. Wallaahi asoon wal beeynee, wal arrabsuu baannee, wal hinaafuu baannee, dhakaa walitti tuuruu darbuu baannee, wal bira dhaabannee waan guddaa dalaguu dandeenyu. Rabbi wal nu haa beeysisu. Rabbi walitti nu haa urgeessu. Rabbi afaan takkaa nu haa godhu. Nama wal jala deemee wal qoqqotuu miti. Nama ceeybii walii walii dhooysee, walii biddilibsii irra uffisee, wanni dhakaa jalaa waan dhakaa jalaati jedhee waliin dhaabatee waliin deemu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin fakkaataa akka dhiira akkanaa tanniin nu keessatti haa heddummeessu. Warra yoo waa jedhe waa fuudhu Rabbi nu haa heddummeessu. Mubaarakii keenya kana Rabbi ammallee itti himu deebina, du'aa'iin isaa hin quufamtu. Rabbiin barakaa si bira kaahe reef sii dhaamee jira ani. Ati amma nama guddaa ta'i. Irruma sii deebi'a, tanuma sii dhaama. Dargaggumma sitti jira. Ijoollummattu sitti jira. Hin dallaniin, hin aariin, jecha namaa jala hin deemin. Ati nama guddaadha. Nama hawaasni kuni marti gurra sii kennee si caqasee si jala deemee waan ati jette godhaa jiru. Rabbi ol si haa fuudhu. Rabbitu ol si fuudhe, namni gadi si hin buusu. Ati nama guddaa tahi. Atillee of kabachisiisi. Kabajaa Rabbi sii kenne kana ofirratti tiisi. Ati ammas haaja matarra jiru birciqqoo namni keenya gadi takka ol si fuudha, wayita achii gadi si buusu illee gadi takka lafaa si dha'a, akka tolitti deemee si caccabse. Kanaafiyyuu dandahi, nama akkuma reeffa irra deebi'ee si jedha, nama dandahi. Nama kenna hin aara yoo jette biyyaa baata, hin aariin, kan si lolullee keeti. Mubaarakii jechaaf si lola asitti si dandeessisu. Namni nama nama Eebbisa qaa'ida mute jechuun nu nama godhe dawaatiin. eebbisa. Qaa'ida jechuun namni namaan deemu jechuun, nama nama dura deemu jechuun nama taphaatii miti. Rasuulli Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ka Rabbi isa file, namni akka itti argitee Qureesha akka isa waliin dhaqattee hin beektu. Kana laali, ashraful karqiinuu akkas godhanii ani maal inni jedhiitiniin dandahi, hawaasa kee dandahi, hawaasa kee waliin deemi, hawaasa kee ammallee ceesisi hin dandeetta. Waan reef Ustaaz Hamzaan kaasisan, warri Rabbi dandeessise, warri argitee waan akkasii godhuu dandeettan, obboleessa keenna kanaan qabdanii namoota nu fayyadu, namoota yoo biyya alaa kanatti as bahe bu'aa hawaasa isaatii godhu, tadhiyaa godhaa, ruuhii keessan kennaatiniin waa godhaa fi rakkoo san keessaa baasaa, biyya bal'ootti as baasaa. Yaada gaarii kaase Ustaaz Hamzaan. Nama bakka inni jirutti sumunii itti erguu miti, rakkoo san keessaa baasanii bakka bal'ootti as baasanii, bakka inni rakkottuu namaa waa godhe bakka bal'ootti maal godha jennee yaada keenya fageessinee yaadnee nama sanii yaada bal'aa godhuuf irra keeriidha. Rabbiin haadha warraa keellee Rabbi nagaan sii haa hiiku inshaallahu. Rabbi karaa qulqulluutiin, karaa nagayaatiin, karaa haakimiin harkaan hin qabanneen, karaa Rabbiin argitee uumamaan ilma namaa dhalchiisu Rabbi garasiin sii haa hiiku. Rabbi walitti sii haa qabu yaa obboleeyyan kiyya. Ani haguma gammade keessa taree, boru inshaallah du'aa'ii bal'oodhaan walitti deebinaa. Ammaa faganumatti isinirraa gabaabsaa. Namni birii yoo jiraate du'aa'ii itti taraa. Warra nu daganne Rabbi haa yaadatu, warra nu irra utaalle Rabbi haa yaadatu, warra nu jalatti hafe Rabbi haa yaadatu. Ebalu ana du'aa'ii tiyya naa hin goone, ana du'aa'iin tiyya narra tarte hin jedhina. Rabbi isin haa yaadatu. Warri waa niyyattan, warri niyyattaniitiin haga ammaa hin galchin, ofirraa galcha. Maallaqni guute jettanii hin taa'ina. Yoo bira tarellee haadhumaa fi gurbaa achitti miidhame sanii fayyada, warruma san fayyada. Ummaan teenna suni akka isiin jirtu ilaala, isiinuu addatti gargaarsa feeti. Waan niyyattan, waan niyyachuu qabdan akkaawuntii isiititti darbaaf, isiinuu nyaattee ittiin ittiin haa jiraattu. Mucaan kunuu rakkotu haadha sakkattii san biraa baasee biyya ambaatitti makiinaa isa dhiisise. Galee mee kooskii wayiitinuu banatee jiruu ofiitinuu haa jijjiiratu yoo Rabbi achii ka isa baasu taate. Haati sunuu uffata gaarii haa uffattu, firaasha bareedaa irra haa raftu, birriin guutte jettanii hin dhiisinaa. Waan silaa kheyrii niyyattan ima geessisaa. Waan silaa kheyrii niyyattan geessisaa. Ani haga Rabbi naa beeksise dubbadhee haa deemnu, walaa hordofnu isiniin jedha. Ustaaz Hamzaa kiyya, galatoomii. Atillee waan kanarra miidhamtee obboleessa keenya kana wajjin, Ustaaz Naasir Hamzaa fa'allee kaleellee dheengadda akkasii waliin turre, Ustaaz Jamaaliin fa'a, namoota hedduu warri warri aktiivistoonni keenya as keessa seenanii dalagaa guddaa dalagaa turanii, takka takkaadhaan nama maqaa keessan dhahuu hin danda'u. Rabbi maqaa keessan isin mara isin haa dhahu. Dubartiin as keessa deemtee karaa jalaatiin irratti dalaydee maallaqni kun harka argamu goote hundi isii, Rabbi waan keessan haa dubbatu. Nu himiti, Rabbi hajaa teessan haa dubbatu, insha Allahu ta'ala. Ustaaz Hamzaa kiyya, fudhadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadha, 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 sheekha. Bar fatiitu as jalaa fatiin kun. Lafa kaa'e sadeen keessaa diinni Oromoodhaa sadii jee. Sadeen jara kana har'a gartee diyaa nama dhibbaati malee diyaa nama tokkooti miti. Ni beektani, Itoophiyaa keessatti gartee 100,000 namni diyaa fudhate jaba, nama jabaa, gartee nama jabaan qabu jiru 7,000rraa hanga gartee 20,000, 25,000 deemaa ture jechaadha. Har'a gartee biyya teenya keessa jirani, humaa keessa hin jirani, ni qallaa gartee shari'aadha itti mul'ifne jechaadhaan kana dalaganii. Ammoo ilmaan Oromoodhaa har'a kana baatanii, ustaadonni keenya iyyitanii, iyya dabarsitanii waan kana dalaydan, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Warra har'a gartee horii kana baase dachaa dachaan Rabbi isaanii haa kennu. Keessafuu ka biyya gartee karkarroo tana keessa jiru, ka gartee ilmaan isaa karkarroo tanarraa sodaatu, ka booyyerraa sodaatu, Rabbiin gartee salaamaa haa baasu. Sadaqaan isaan kennatan ilmaan isaanii kana gartee ta salaamaa baatu Rabbi haa godhu. Ummanni keenya diin ufilleef, saba ufilleedhaaf warri gartee yaaddan, ustaadonni keenya, umrii dheeradhaa, Rabbi isin haa jiraachisu. Akka keessanii kana silaa hundi odoo ta'e gabrummaan nurra hin jirtu. Biyyalleedhaa gartee Sheekh Kotiirii gaa waa biyyatti bilbilee tana booda waan akkana haajamnee jennaan, lakkii, nama hin qabnu, waa takkallee nama ati jettu kana silaa abbootan garaa qaata dhabne, sheekallee sodaanne, namuu galee karaa galeeti, nama rifachuun hin jirtuuti, ufuma biratti waan kana qabiinaan jedhan. Nama rifachiisa. Har'a immoo hoggaa isin ol baatanii akkanatti ummata guyyaa 3 keessatti lubbuu gartee ilma namaa, lubbuu nama tokkooti miti, sababaa kanaan ijoollee achi jirtu hunda fixuudhaaf gartee ummanni kun deema hambiftan, wallaahi nama boonsitan. Rabbiin gartee jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Rabbi jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Ustaada keenya, gartee namni ummata ofiitiif yaade qalbii ummataaf seena. Diin keenyallee tanumatti nu ajaja. Gartee sheeyni ofii namuma gartee waan kheyriitti nama ajaju, waan kheyriidhaan dalagu kanumatti nama ajaja. Har'a kheyriin isin dalaydan tun seenaa ilma ilmatti waan dabraati. Ammoo Somaaleen gartee dabaa beekadha, diyaadhaa miti kuni, diyaa nama tokkooti miti. Xiiqiidhaan ilmaan Oromoodhaa waan kana baasuun keessan waa hedduudhaaf gartee gaafa jecha ishee Muhammad Rashaad akkana jee, ishee Muhammad Rashaad jennaani, eefa inni akkasa jee, duraan nan jaaladhaa jibbee jeestaan isaanii tokko maal jee ishee Muhammad Rashaad, Oromoon diina sadii qabdii jee. Diinni sadeen ishiin qabdu tokko nafxanyaa je, lammeessan beela je, sadeessan Somaaleedha je. Kan kana malee diina hin qabdu, diinni ishii sadii je. Arra mul'ifte diinummaa ishiidha. Gaala dhibba, gaala dhibbaan gumaa nama tokko, jaarsa tokko gaafatu jechaan kuni diinummaadha malee gartee ambummaa miti. Jazaa isaanii haa kafalu. Isin ammoo ka kana dalaydan, ka qarshii takka kennitan, kumatti Rabbiin isinii haa hisaabu. Ka gartee lama kennitan 2000tti isinii haa hisaabu. Rabbi isin haa jiraachisu. Ustaadota keenya, imimmaan nurraa hayxan. Arra Oromoo bayaa seensa boonsitanii duraan illee kanuma haftee. Jaarraa Abbaa Gadaadha haftee, Elemoo Qilxuu haftee, gartee Sheek Muhammad Rashaad Abdullee haftee, Sheek Bakrii Sabaloot haftee, gartee Sheek Muhammad Amiin Karrooti. Isini akkanaan isinirraa eeyna, tana isinirraa feena. Ummannilleen tana isinirraa fedha, tana isinirraa fedha. Ummata ofiitiif dhaabbatuudha isinirraa fedha, dhugaa dubbatuudha isinirraa fedha. Dhugaatuu tanaa gabbaatanii arra waan kana mul'iftanii, odoo silaa akka kiyyaa kun asirraa iyyee hin argatu. Isin babbareedoo kanaatu nu bareechee. Rabbi isin haa bareechu, duniyaa akhiraa Rabbi isin haa bareechu. Rabbiin gartee ilmaan keessanirraa isin haa gammachiisu. Jiraadhaa, ulfaadhaadhaa. Isinitti illee dheeradheen isin hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.